Maalirraa beebii sanarraa maaliin nu gabbaa fuula akkamiin dhufaa fuula isaan agarree Abu Afnaan maali maaliin godhee. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akkam jirtu? Nagaa fayyaadha. Har'a egaa Ramadaana jala bultii ayyaarrafu jirti, garuu har'a ammoo ani akka ayyaan gartee gammadduun waan bareedaa takka godheetiin jala bultii waliin akka teenyee dabarsinuun godhuu deema. Inshaallah egaa qophii addaatiin qopheessuu barbaada, yoo rabbi naa milkeesse. Dhiyoo tana waa naa milkaa'uu dide, waliin daawwannaa nu faana turuu. Amma bikka meeshaatiin jira, ifaatti bitan, tiiviitti bitan, waan adda addaa bitee isiis gammachiisuu waan hin barbaadu jecha. Duraa yoo dhiira dhalte qofaa waasii godhaan jeeni, amma akka qalbiin isiillee hin cabne waan biraa waan bareedaa takkaan godhe jeetii yaada qaba. Inshaallah rabbi naa milkeessu. Maaliif, yoo dhiira dhalte waa hunda makiinaa hundaan sii bita jeeniitiin ture, amma garuu hamilee isiitiif illee waan bareedaa takkaan qopheessa jeetiin jala bultii Ramadaana kana akka ajaa'ibaatti sireerraa kaasee akkana waliin dabarsituun barbaada. Kanaafuu arraan tana waa hunda qopheessee edanuu akka ajaa'ibaatti waliin yaada dabarfachaa akka ajaa'ibaa bashannanaan jiru jira. Nafaana turaan afeeraa kiyya, amma iddoo waatti bitaniin jira. Inshaallah turtiin keenya achi wal agarra. رمضان سلام نرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب. يا رمضان سلام نرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب. مرحبا يا رمضان، بقى رفتي شهر القرآن، صلاة تراويح ذكري في صومنا، بريد فتاة مؤمنا، بريد فتاة مؤمنا. مرحبا يا رمضان، بقى رفتي يا شهر القرآن، مسجد إلهي ذكري في صومنا، بريد فتاة إبادان. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب. Jiini kayrii koora guutee saamiif dachiin sesseeqattee baatiin eegnuu kunoo baatee kayrii golgaan nuuf baadhattee rabbiin biraa kunoo ergamtee. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi daawwattoota keenya, akkasumatti gartee hordoftoota amantaa islaamaa kan taatan kan addunyaa tanarra jirtan hundaanuu, baga rabbiin ji'a Ramadaanaa, ji'a araaramaa, ji'a kheyrii, ji'a riskii, ji'a sheexaanni itti hidhamu, ji'a quraanni keessa bu'e, ji'a gartee ilmi namaa waliif rahmata godhu baga rabbiin nuun geessiniin jechaa. Ji'a tana gaanarraan tana carraan qabu, maaliif, haati mana kiyyaa dhaltee sireerra waan jirtu jecha sireerra jirti, carraan qabu jee. Garuu abdiin muruu, haadha mana kiyyaatu har'aan tana mee har'a naatu gammachiisaa jeetiin har'a waan adda addaa godheetiin dhufe. Kunnoo akkuma agartanitti TV qopheessee fiitiin jira bitee, akkasumatti ammaan tana nu faanatu waan afeeraati mana kana hareetiin har'a zanaa godhee fataa godhee isiis gammachiisa, nu faanatu waan afeeraati. Murraa gooda bu'ee miiltoon isaas tasgabbaa'ee qalbiin namaa qulqullaa'ee gammadee fuullaan gaa'ee gara rabbii isaa deebi'ee. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سمنا صيامنا من نلعب. Gadaan cubbuu maddi oonee hamtuun kuufee kayriin aanee hedduun namaa harka kenne xiqqaa guddaan osoo hin jenne mana rabbiitti meseene. Barakaatu saamii roobaa maghfiraatu bu'a gubbaa miskinaatu kuufa duubaan bakka dhabaa hisdiif jibbaan heddummataa rahmaaf mahabbaan. يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بنترحب سمنا صيامنا من نلعب. مرحبا يا رمضان بقى افتي شهر القرآن صلاة تراويح ذكري في صومنا بريد افتات مؤمنا بريد افتات مؤمنا. مرحبا يا رمضان بقى افتي يا شهر القرآن مسجد إلهي ذكري في صومنا بريد افتات إبادان. يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بنترحب سمنا صيامنا من نلعب. Xiqqaa guddaan haamamna saacii badarrat wal firrisaa wal jabeessaa wal kakaasaa tokko tokkoon cufaa yeroosaa fayyadamuuf ni wixxisaa. Ajri layyuun hammaramaa sunnaan fardiin herregamaa fardiin dachaa torbaatamaa tana beekaaf qaroon namaa kottofatee خيرهما قانتين تائبين حافظين ذاكرين مسلمين مؤمنين للإله عابدين للإله عابدين. يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين. دلقد لا خيسي الكسيمة تها لا لا كان أقول أبا بفيدي دلقت مرانا نعمتي دلقتها أفنان بشان أسفيدي أسفيدي ديم خبرافي دي أبلا أبلا ما فيدي دفي بشان لا معايا دفي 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 يا أخو بقان دورة دفي نقر قارتني amma sadaffaa irratti afnaanumaa waa hunda narraa godhama. Shaafaa goone xuraati? Shaafaa gooneemi? Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenyaaf ammoo kana fakkaata. Ramadaan mubaarak irra deebi'uudhaan baga baatii araaramaa baatii kheyrii geessaniin isiniin jira. Kunnoo amma kana fakkeesseetiin jira. Akkana ammaan tana ayyaan fuuneeti. Har'a nu wajji taa'uu qabdaa jennee shaa kana agarsiisne. Waa hunda inshaallah akka isiinis gammaddu abdii guddaan qaba. Mana kana an dhaleetiin ciisaa eenyus soommanchiisaa itti hamilee cabse nama nama soommanchiisu rabbii fida anuu isiin soommanchiisa ammas namni wallahi Naayiroobiin akka biraatii miti hedduu na shaata. Filatomanii gaa viidiyoo booda irratti gisee deemna ayyaa wajjin galateeffanna. Garuu ammoo isiin hamilee cabsitee jirti. Hamilee san akka hamilee san deebituuf inshaallah maal fidde ammaan? Shabbaqaa fi alawaa fidde? Shaaxira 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 wallahi. Khee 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 dafi. Khee fooxaa fadhu. Khee khee khee. Ay bikka takkaan si geessaa hottu har'aan tana maal ciistaa mi'a toorarra. Hokka. Samiin sikkan. Ha? Hee hee. Mana hunda aree. Hee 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 hee. Hee ciisuun hin jiruuti yaa. Ni ramadaaneessita haayaan bar jaartiin na bira hin jirtu je hadiyyoo mee bala. Sofiyaani dhuftee baatee ramadaan. Na dura bee mee ulaan tun nam lamaan buutu. Bee. Deem deem. Ta'ii godhannaati haa guyyaa duraati. Eenyu dilee Arra ciisnee arra ciisee ani isii cinaa ciisnaan baatii guutuu ciisaa tuma dabarse. Ati eenyu akka si gargaaree sin Amma jeemadhu. namaan na gargaare amma yaa Eenyu haa galatoomtu. Obboleettii teenya takkaan na gargaare. eenyu sii dhufe? Egaa afnaan akkami ramadaana afnaan inni afnaan hafeete afnaan na gargaare haa. Na gargaartee? Eh? Eh? Waaw. Soobana soobana jeeqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi taphattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan YouTube channel Marruu Show. Keessattuu maatii Marruu Show. Akkasumatti kunnoo Ummu Afnaan gaa. Ummu Afnaan ganaa maqaan xiqqoo ittiin baane hanqa Jum'aa dhalattee Jum'aan akkasii hanqa dhufu inni maqaa Jum'aan jennaan yoo Jum'aan ni jira biyya Arabaan ni beeka. Akkasiiti hordoftoota keenya arraan tana gaa hin ciisnu jenneeti anis waa hedduu dalagee waa hedduu alaa bitee fidee manallee haree manallee tolchee Waaw. ayyaan wallaahi akkam Waaw. Manan bareechine? Maashaallah wallahi. Mana duraan maazina fakkaatu mana duraan maazina fakkaatu mana deebiseetiin qonnoo xiqqaattullee gartee akka isiillee ga'uu baadhu Waaw. akka isiillee ga'uu baatu hanqa wayyaa takka rafuurra jeetuma. Yaa wallaahi kunnoo gaa akkuma agartanitti gaa ramadaana nuti isaanuma bareechine inneeti akkami. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردوستا في خبجمتوتا خينيا رمضان كريم سنين جنة رمضان خيري رمضان رزقي رمضان بركة ورا لفافولي لفخا ورب نهابدو ما شاء الله هدو تكلمت ولا ما شاء الله تبارك الله اي والله أكا جايباتي ما شاء الله تبارك الله رمضان duraan ciisnee dabarsinaa yaade aansii fi yaaddaa jiraa dhiiroo dhaltee jirtii gabbahuu gadi hin bahuu mana taa'aa akka mijeessis yaaddaa jira illee numaan rafa gaa'ii silaayisi. Maashaallah akka Egaa wallaahi alhamdulillah gaa hundaa'u waan rabbi qabu ramadaana kana akkanaan dabarsine hunnoo ayyaan dhaltee alhamdulillah hundaa'u wallaahi an eega gartee isiin dhalte dilas woon hojjechuutti hin jiru xiqqoo har'aan tanaa kunnoo guyyaa lama guyyaa sadi mokkana mana hare guyyaa lammadaa halkan akkana hedduu bakka namni wallaahi akkaataa itti nu simate alhamdulillah wallaahi galanni rabbiif haa galu akkasumatti isaanillee wallaahi haa galatoomanii obboleeyyan keenya warreen gartee eega biyya kana dhufne keessattuu naannoo kana jiraatan ittiin gartee nu simatan wallaahi hedduu keessattuu eega ayyaan dhalte namni gaa waan facaafate numa harkata. Ayyaanilleen gaarii turtee gaafas biyya namaa gaafa namni dhalee biyya namaa keessatti waa goggootee nama bira dhaquu turtee nyaata faa daleedee akkasitti nama bira dhadhaquu turtee rabbiin an gizee takka takka wanni ni yaadu wallaahi rabbii uumama san deebiseef hin jechuu jira. Silaan akka biyya dhaltuun fedheewu garuu hin tolle haalli asitti dhalte alhamdulillah garuu wallaahi biyya daranii nu simatan obboleeyyan keenya warri Naayiroobii durumarraa eeguma dhufnerraa jalqabee gartee eerpoortii warreen nu qeebalee gartee eega dhufne hunda nu afeeranii akkasumatti wallaahi eega ayyaan dhalte nyaata fiduudhaan gartee ganama subii san hirribaa kaanii faxara nam meeqaa fida awoo nyaanni hanqa badee nama adda addaa fide jennu takka laaqana nama meeqaa fida wallaahi galanni keessan hangaa waaniin jee isin ibsuun qabu ilmi namaa hundi gartee wallaahi haajaa rabbi biraa qaba rabbiin haajaa ta'e san isin haa baasu namuu quuqaa qaba tokko gartee naa guutamte kajee hin jiru addunyaa tanarratti hundinuma ceenaa ka riskii barbaadu duniyaa fi waan adda addaa barbaadu kaan fayyaa barbaada kaan akka ilmoon qaceeltuu barbaada kaan Bakka Rabbi irraa gartee namni an if danda'ee jee tokko addunyaa tanarra hin jiru. Hattaa yoo addunyaarra an if danda'ee jee waa hundaanuu fayyaa kannee fi riskii kannee fi hunda kannee Rabbi irraa akhiraa wayii barbaada, jannata barbaada, waan addaa barbaada. Wallaahi isiniin jaa, warri Naayiroobii keessaa galanni keessan haajaa isin barbaaddan san hunda Rabbi isin haa kennu. Haajaa namuu haaja qaba, haajaa teessan san isin haa baasu bi'iznillah. Arraan tana gaa jalqabbii Ramadaana arraan tana hunnoo Du'aa hin banne. Soomana arra qabachuu deemna. Wallaahi Rabbiin warra du'aayin teenyallee qeebalamtu haa taatu milkiin isin hundi keessa. Wallaahi hedduu galatoomaadha warri nu bira dhuftanii waa hundaan nyaataan kaaniin ayyaan bira dhuftanii gartee gargaaruun isii ol qabuun godhuudhaan waa hundaan bira dhaabbattan. Maaliif silaa nama takka takkatti abaluu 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 jeeniin ibsa, garuu yoo nama keessaa irraanfadhe booda abaluun irraanfadhe jee anumaa'uu deebi'ee gartee waan dhagahamuu mala. Saniifuu guutuma guutuu keessanitti obboleeyyan kiyya warraan eega Naayiroobii dhufee na simattanii, ayyaanillee simattanii, wallaahi obboleeyyan keenya kadhalaa kadhiiraa kanu simattan hundi keessanuu galatoomaadha, hedduu galatoomaa. Wallaahi waan bira wanni niin joon qabu silattuu beekte ilmi namaa galata abaluutiin deebisee jechuu hin danda'u. Maaliif Rabbii beeka, ka galata deebisu isa qofa malee. Du'aa'uma walii goona, Rabbiin gartee haajuma teessan isin haa guutu, waan Rabbi irraa haajamtan hunda isin haa guutuun jaan gama kiyyaanii hedduu galatoomaa. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota keenya, Ramadaan Kariim. Baga jala bultii guyyaa duraatiin walumaanuu nuun gahee. Duraan gaaza'aa tana inni du'aayii obboleeyyan kiyya kamana Arabaa jiruufis, akkasumatti warreen biyya jiruufis, warreen maatii isaa biratti hin soomaniniifis du'aayii isinii godhaa ture akkuma yaadattanitti jechuudha. Ammallee du'aayiin teessan kunoo milkooyitee kan sireerra ciisu jiru abbaa mana kiyyaa akkanatti soomana soomana takki immoo jala bultii Ramadaanaa fakkeessee akkanattis nu afeera jechuudha. Soomanni kun gaa anaaf ka addaati. Takkaffaa Safwaan soomana bara dheengaddaa takki immoo bara dabrees Yamanitti nu bira itti hin soomanne, biyya soomane maatii isaa biratti. Amata kana ammoo galeetiin soomanchiisaa jeetiin yaadee ture. Kunoo gaa Rabbiin jee malee hin taatu. Rabbiin godhee soomanaan dhalee siree rabbihee, alhamdulillah rabbil aalamiini. Ammallee alhamdulillah alhamdulillah jenna. Soomanni gaa kun akkuma agartanitti taakka jennee jalqabnee jirra. Warreen nu cinaa dhaabbattan ilaa arraan tanaa galanni ilma namaa himamee hin dhumu, galatoomaa galatoomaan isiniin jaa. Itti aansuudhaan ammoo warreen biyya Arabaa jirtan, inshaallah Rabbi isin haa gargaaru. Warreen soomana kutee biyya Arabaa soomantanii soomana kana ammoo gammachuu maatii teessan bira soomanaa jirtan, baga Rabbiin isinirraa guuteen isiniin jaa. Warreen ammoo bara kana mana Arabaa kana keessa soomantan, inshaallah bara dhufu maatii keessan biratti akka soomantan abdii guddaan qaba inshaallah. Waluma duraa fi wal booda wanni hundi namaa milkaa'aa deema. Arraan tana yoo hiriyaa keetiif milkaa'e borusiif milkaa'u inshaallah bi'iznillah. Akkana hordoftaa fi kabajamtoota keenya, soomana guyyaa duraa kun akkanatti qeeballee jirra. Warra lafaa kana nagayaan lafaa fuudhee nagayaan lafaa kaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra bara dheengaddaa soomanee bara kana hin soomanin immoo Rabbi rahmata haa godhuu fi inshaallah warra bara baraan sooman nutillee Rabbi nu haa godhu. Amata kana gaa kunoo Keeniyaa soomannee bara dhufu immoo eessatti akka soomannu Rabbi tokkichaa beeka. Inshaallah warra bara hunda soomanuu umrii nu dheereessee karaa kheyrii irratti walumaanuu Rabbi nu haa godhu. Akkana sinjaa Safwaan, galatoomii hedduu akkanatti diikora soomanaa fiddee soomana soomana gootee mana ciisinsaan hin dabarsinuu jettee, welcome Ramadaan jettee mana keetti qeebaluudha. Namuu gaa guyyaa duraa. Har'a waa hedduun dalagee guyyumaa keessa waa meeqaan godhee. Biitii tun ammaas akka biyya biraati miti, Yamaniis numaan arge jechuun amma biyya Arabaa halkan guutuu waan dalaganii jecha sa'a feete kaatee waa qopheessuu dandeessa. Biyya kana makriiba moolli gurguddaan ni cufama. Ni cufama jeetiin ganama ajaabiraa jalaan ture, asrii fi fiigee waa meeqaan bite mana kana shaa godhuuf bakka bareechee. Maaliif ayyaanis sireerra ciistee gartee akka wanta hin jenne haa gammaddu jeetu mana irra xiqqorree teessee booda hafuuraa fudhattu. Akkasitti waan kana hunda godhee akkuma gartee duraan ati qopheessitee dabarsitu sanitti har'aas haa dabarsinu jeeti. Akkasiiti akkam irraa gammaddeerta? Irraa gammadee hin jira wallaahi, maashaallah tabaarakallaa. Wanni xiqqoon namni sii godhe waan guddoodha. Waan fedhe haa ta'u, waan xiqqaa tokko yoo sii godhe ilmi namaa si biratti waan guddaa ta'uu qaba jechuudha. Maashaallah, akkana soomana mana keetitti libaana garra keessee bakka haadha manaa buustee. Guyyaa duraan deemanii Nama mana dhageetiin jira bittaa. Mana bittaa san dhageetiin jira. Bakka har'a mana biyya taa'eetiin olii saayiboota biyya faa bira deddeema jeetiin yoon har'a deeme haa guyyaa duratti hin taatu, mee har'a dura ayyaaniin gammachiisa jee. Akkasii waan kana godhee bifa kanaan kabaju jirra. Wallaahi hedduu ulfaataadha jechuun hojii gartee Dubartii. Hojii dubartii gizee dhiirtii hojjettu waan adda adda ta'eefiin si'a hojii tana hedduu nutti ulfaatan beekne. Anarraan tana ganama ka'ee afnaan irraa jijjiiree qaraatii geessee, qaraatii gizee dhuftu ishii qeebalee irraa jijjiiree nyaata nyaachisee qaraatii biraa geessee Madrasaa. Bakka lama waan qaraatu, madrasaa fi iskuula waan barattu jecha lachuu geessee, sanirraa deebii mana hartee maal maal jettee meeshaa yoo xiqqoo ture itti takka takka illee taatu dhidhii. Aboo yoo doolaara 1000 naa kafalan hin dalaguu. Dalagaa akkanaa dalagaa hedduu mana keessa hidhameenna. Wallaahi dubartiin waan guddaa nurraa qabdee jirti. Dubartiif nutillee qooda kaa'uu qabna. Wallaahi waan guddaa waan guddaa nurraa qabanii jiran. Mana keessa nama takkaa'uu qabuu hin dandeenye nuti, hedduu Agartee. ulfaata. Agartee. Hedduu ulfaata. Gaa yoo gaan beekne wal barteen gartee guyyuu yoo Hin gootee akkasii wal barteen hin beekne, garuu Hin an amma hedduu natti ulfaatee jira. Dhiirti akka feete dalagaa dandeessuu takkii beektu takkii gootullee akka bakka dubartii san buutee hin dandeessu. Maaliif, dubartiin waa hunda dandeessuudha. Waa dandeessu gisee jaan dubartiin Amma waa gaa akkana dandeessuudha. jettee wanta firra hin Wallaahi laazim dhugaa rabbii dubartiin tun wallaahi siinjaa waa dandeessuudha, waa hedduu dandeessi. Akkasumatti dhalaan jaan dhalaan dubartiin takki immoo shamarreen takka gizee diise takki gizee dhukkubsattee abbaa manaa laalti. Saniifuu ati amma amma si ilaalu jira jechuudha. Amma dirqama goggodhuun qaba jechuudha. Manaan Akkamitti qiimaa kiyyaa akkamiin naa Amma deebista? ganama waan godhee si nyaachisee baatii amma baatii takka guyyaa baatii fi guyyaa 10 mi? Amma laa soomanaami namni hedduunis busy ta'a. Ganama kaatee fatara kiyya check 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 check, umma Afnaan tafaddal. Amma baatii takkittii tana giseen akkanatti si wanta godhe olii zalaalamii bakka. Eegaa kootu safaan na gargaaru ilmaan lama siin hin jiru. Kaaree hedduun onnee keessaa qabaadha jechuun lafa. Ayyaa. Bakka ani hin dalaga akkas taanaan. Ni guddatti. Filattu baatii takkittii tanaami inshaallah rabbiinis naa laaffisoo anis homaa abshir siifin godhaati, ati numa himadhu waan. Ani amma ganaa sireerra. Boru fatara hanaan fedhaa. Sireerra miila irra kaayatuma ciisee inshaallah eeggachuudha Haqa jechuudha. qabda, haqa qabda, haqa qabda. Baatii 9 gara baadhattee Wallaahi. dhaltee Cimmifattee, cimimuu san harki deemi. jalatti haqa qabda. Kanaamumaa baatii takka siif jecha waa godhuun rakkoon qabu. Akkasiiti gaa hordoftoota keenya, kunnoo bifa kanaan Soommanni keenya dabarsinee akkana irra fakkaata. Soommanni keenyaas jechuun hin rafnee jechuu fi Hin rafnee, marannee billichi ciisnee billichi jechuun goone. Anis abdii muree ayyaan bira firraa bula kiyya muradhee hin ciisne, bifa kanaan dabarsine. Akkasiiti gaa galatooma hangama kiyyaanii. Galatoomaa isin jenna. Meegaa hordoftoonni irra caalaa wanni eegu jiran haasawa andihee abbuu Afnaan maaliin nu gabbaa eegu jiran asuma keessatti, mee maal jettaan? Maalirraa? Maalirraa, baby sanarraa maaliin nu gabbaa, fuula akkamiin dhufaa, fuula isaan agarree abbuu Afnaan maali maaliin godhee? Maali waan rabbi sii kanne yeroo hundaa'u gartee waan rabbi sii kanne alhamdulillah itti fudhatu. An nama waan akkasiillee beeku, waan rabbi sii kanne alhamdulillah jee fudhatu. Addunyaa kanarratti wallaahi namaan beekaa, hiriyyootaan qaba hedduu, nama gartee innuma tanaa barbaadu, yaa rabbi naa kanni waan feete haa taatu, dhiiraas haa ta'u dhalaas haa ta'u waan feete haa taatu, yaa rabbi ilmuma tiyya ijaan agarsiisi joo jira. Namni akkasumatti hedduu gartee namni waan hin qabne hawwa, waan hin qabne hawwa beekte. Saniifuu waan rabbi sii kanne ammoo ati akka feetu siin taatu, addunyaan akka rabbiin ifii fedhu ta'a malee. Hangaafaan biyya tana dhufu bakka biyya tana Ameerikaa asiin quteetti yaadda beekte nama oduu akkas jiru ama 50 jiru biyya kana. Akkasuma Yemen gaafa dheenus bakka ama dhufuu ni deemna amata kaan ni deemna. Akka ati feeten taatu waan rabbiin fedhe qofaat ta'a. Tana jala muraan inshaallah rabbiin si milkeessa. Akkasii anis waan rabbi si razaqatti amanu kanatti ammoo waan rabbi si kanatti wanta jechuun kafruudha. Wanni guddaan ilmoo irraa barbaachisaan wallahi haati mana keetii nagayaan deessee ilmoon ta'e fayyaa si qabaanna. Maaliif an ilmoollee narra dhukkubsattee waan hin arkee jiru jecha wallahi ilmoo fayyaa qabdu rabbi si kannu jechuun wanni akkasii waan si gammachiisaan jiru nagaya bakka. Kanaafuu alhamdulillah gammachuun qaba waan rabbi fidetti gammachuun qaba. Garuu fedhiin tiyya waan biraa ture waan fedhii tiyya isa ta'uu baattullee amma waan rabbi fidetti gammachuun qaba jechuudha. Alhamdulillah. Dubartii harkachuudhaaf gammachuu qabda. Alhamdulillah wallahi gammachuun qaba. Abbaa lafnaan dhiira dhalaniif moo dubartii dhalaniif jaanii hordoftoonni Waan keenya. rabbi naanne gammachuun qaba. Dhugaadha 100% kan hin murteessee jiru. Gurba maqaallee lamaan baasneef intala. Maaliif maqaa gurbaatiin qopheessee jira? Ayyaanis laaltee natti himtu Mahammad jeetiin qopheessee jira. Mahammadumaan eegu jira. Intala taate ammas rakkoon qabu. Maaliif akkuma siin jee waan gartee rabbi sii kanne nama meeqa kanumaa yaa rabbi ilmumatii waanuma feete haa taatu ijaan agarsiisi jiru jira. Akkasitti warra ilmaan hin harkatinis rabbi isin haa kennu. Kaganaa gartee bultii fedhullee rabbi isin haa fuusisu. Akkasii wallahi ilmoon ni'maadha. Gurbaan dhufa ganaa ilmaan 12 24 garee kubbaa miilaa takka oomishuun qabaan jiru jira. 24 eessa? Meeqaa jira boo namni 9 faa 8 7 faa dhalaa faa argate takka gurbaa keessa harkatu jira. San hundinuu gaa'u khayriidhaaf. Amma wallahi ajaa'iba waan namatti ta'u an gurbaan fedha jeetiin ayyaan intala dhalte nasiiba mana hakimaa bullee guyyaa kan nama tokkotu haadha manaasaa fidee dhufe ilmaan 3 daldala qaba. Intala fedha warri isaanii guutuun intala nuufi diiqoottu malee mana kana dhufanii intala barbaanna jaanii. Jaartiin isaa gisee dhalte mataa qabatee akka ta'a. Intalaan fedha gurbanaa dhalte jee laal 4 gurbaa argate jechuudha. Maashaallah rabbiin akka fedhe qaba. Akka fedhe qaba. Kanaafuu beekuu qabda. Anis gurbaan fedha namichi intala fedha. Rabbiin ka fedhe fannee saniifuu waan rabbi si hannetti alhamdulillah jennaan ni dhufti amma asirra rakkoon hin jiru. Ganaadha. Ganaa ilmaan 2 qabna. Ganaa. Haatirik narra dalagan malee. Amma eegallee. Meeqaan namarra jiranii. Amma maasimarraa. Gartee harkachuu jechuun karaa takkaanis bareedaadha. Alhamdulillah hundaafuu kanumaan jaan gama kiyyaan xumuradhe. Inshaallah waan takka takka viidiyoo biraatiin qabannee dhufna. Inshaallah rabbi jee. Adaan mubaarakiin isinin jaa gamanumaan bagatti geessa warra baranaa kan baree garee. Nagaan nu turaa galatooma. Nageetti.